Akkam jirtan daawwattoota keenya, fayyaa keessanii? Har'aas viidiyoo haaraa walitti deebinee jira. Ni yaadatanii viidiyoo kana Jawaar Mohaammed gaafa inni jee qabsoon dhumtee jirti. Qabsoon daqiiqaa 85 deemu jirti. Akkami amma qabsoon akkam jirti? Qabsoon finiinte man finiin? Mee akkam jirti? Mee raasawa. Qabsoon finiinte man finiinne? Nuti duraanuu isin jenna, namtichi kun hayyuudha. Jawaar Mohaammed kun hayyuudha. Nama waggoota 5, waggoota 6 dura ilaalee akkanatti irraa haasa'uu danda'u har'aan tana. Waan waggoota 2 fi 3 dura nama siyaasaa barate. Akka Abiyyitti kaartii kutaa torbaatiin waraana akka seenee biyya bulchu sun ta'een nama siyaasaa barate. He knows, waan hunda beeka. Gurbaan Jawaar Mohaammed kun gaafa ilmaan Oromoo, dargaggoon Oromoo waa'ee poolitikaa fi waa'ee siyaasaa hin beekin, inni gabbahee waa'ee siyaasaatii fi ilmaan dargaggoota arraan tanarra social media irratti agartaa kun hunda kabarsiise, waa'ee siyaasaa barsiisaa generation qubee Jawaar Mohaammed. Waan beeku takka takkatti akka waxaatitti, akka dargaggootti Facebook irra baasaa gabbee yaada kannachaa osoo of hin tuulin addunyaa Awurooppaa tana gubbaa deemaa hawwoota keenyaa fi dargaggoota keenya walitti qabee, biyya keessa hundaa walitti qabee wayyaanee ka darbe eenyu? Jawaar Mohammadii bar. Gaafa qabsoo I'm Oromo First irraa eegalee, gaafa uummanni kaan itti ka'an baalaman caajaaniini achirraa ka'eeti arraan tana as gee aangoo sun fuudhee OPDO kanneen OPDOtti isuutti himu, Lammaa Magarsaa kannaa osoo jeenu didanii fuudhanii Abiyyi kananii. Jawaar Mohaammed usuu beekuu yoo akkas ta'e nin gargaara jee, akka biyya diina jee dhufee gabbee Abiyyi faarsuu eegalee, Abiyyi tuffachuu eegalee, hidheenii Hacaaluu nurraa ajjeesee deebi'ee. Jawaar amma biyya isaa keessa sun ta'een biyya alaa jiraachuu jira. Biyya alaa taa'ee qabsoo kana deebi'ee osoo faarsoo bulaa meeqa irratti qalladanii. Bar ilmi namaa kun hamilee qabaa bar. Namaa bar osoo faarsee bulaa meeqa itti qalladanii, namichi kun arraan tana kubbaa fuudhee walakkaa laqee arra Abiyyi faan deeggadda nuti yaadannee waa takka sodaannee gamaa gamana dhageeffatanaa jiran. Akkas jechuun dubbiin 4 kiiloo seentee jirti laal, kiiloo 4 seentee jirti, dubbiin dhumtee jirti. Jawaar maal duraan nuun jee jira, viidiyoo kanatti irra deebiin hin garsiisaa. Taphni dhumee jira daqiiqaa 5. Maaliif mootummaan kun mootummaa caasaa qabu miti. Caasaan isaa caasaa shiftaati. Inni nuu shiftaadha. Caasaan isaa caasaa akkam ijaaramtu ni beektaa? Yoo ijoolleen Oromoo qeeroo baate, qeeroo salaam salfii baate, walgahee baate, yoo waan takka dubbatan ajjeesaadhaa, hidhaadhaa. Caasaa akkanaa ijaarate. Caasaa uummata gargaaru, caasaa uummata tajaajilu sun ta'in caasaa uummata fixu. Amboo keessa waan ta'u jira. Baalee keessatti, Harargee keessatti, bakkuma hundatti waan ta'u jiru walumaan agartan. Namtichi Abiyyi Ahmad Jaanii kun shiftaadha. Osoo jennuuni uummanni tokko tokko nun dhageeffatu, hayyuu isaanii dhageeffatan. Abiyyi nuuf faarsa, namtichi shiftaa achi gubbaa taa'u jechuudha. Abiyyi Ahmad shiftaa zamana kanaati Itoophiyaa keessatti, namtichi kun dirqama deemuu qaba. Kajannuuf kana Jawaar Mohammad hedduun si kabaja, hedduun si jaaladha. Ammallee barullee si wajjin qabsooyna, si faana jirra. Ilmaan Oromoo si faana jiraan jenna. Jawaar Mohammad si wajjin jirra jechuudha. Mee har'a karaa sagantaa keenyatti deebina, na faana tura. Sagantaa keenya har'aan tana eega Jawaar Mohammad qeeqa dila kana hundarra fide booda, uummanni keenya rakkoo dila kana as deemu jirtu kan hunda social media irratti walumaan agarra. Mee deebisaan bilchiginnaan yookaan PPn yookaan sirni Abiy, sirni 120 kun deebisaa deebisee mee dhageeffannee waliin as deebine mee. Waanuma isaan dubbatan, Abiy Ahmad kalee gabbahee wanni inni dubbate mee walumaan dhageeffanne, mee dhageeffannee isaa deebiru. Habtee Abbaa Malaa, Baalchaa Abbaa Nafsoo, Garasuu Dhukii dhiiga isaatiin biyya ijaaree jira. Anaaf isin immoo har'a dafqa keenyaan biyya ijaaruu qabna. Biyyi ijaaramee dinagdee of danda'aa ta'e namni tuffatamuu hin danda'u, dhiibamuu hin danda'u. Namni iyyoomee jennaan hiyyeessi tuffatamaa, jibbamaa, dhiibamaadha. Hiyyummaa keessa bahuu dandeenye jennaan jibbamaa, dhiibamaadha. Kajee keenya muummicha ministeera namni nurraa saammachuu hin danda'u. Dr. Abiy Ahmed. Boo'ichi guute kuni maaliif saamuu hin dandeenye jedhamani? Saamichi sun dhaabbachuu akka danda'uuf guddachuun baay'ee murteessaa ta'a. Uummanni keenya jalqabbiin akka waliigalaa jiru gammachiisaa ta'uu isaa hubatee ammas jabaatee tokkummaa isaa eegee gara hojiitti bobba'uudha. Bitaa mirgaa wanta afarsamu dhaggeeffachuun gaarii miti. Ija keenya waan barbaannu sanarraa osoo hin kaasin xiyyeeffannaa addaatiin waan barbaannu ilaalaa halkanii guyyaa hojjechaa raawwachuu yoo dandeenye bakka milkoomsina gahuu dandeenya. Bitaa mirgaa waca dhaggeeffannee qalbii keenya hiraa deemnaan garuu bakka feene sana gahuu hin dandeenyu. Kanaaf haa xiyyeeffannu, haa hojjennu, waan nu yaaddessu hin jiru. Waan isin Gama yaaddeessu hin jiru. hundaan haala gaarii irra jirra. Waan nu mudatu hunda sirreessaa, waan nu qoratu hunda ce'aa darbuu dandeenya. Tokkummaa keenya eeggannee, hojiitti jabaannee. Waan isa yaaddeessu takka illee hin jiru, waan isa takka yaaddeessu takka illee hin jiru. Mee amma afaan Amaariffaatiin waan inni jedhe viidiyoo kanarratti, guyyuma takka viidiyoo akka takka irratti afaan Amaariffaatiinis waan inni dubbateera dhaggeeffanna. Haa dhaggeeffannu. ራዲየስ ውስጥ ያለ ከባቢ ታሪካዊ አካባቢ ነው። ኢትዮጵያን እንደ ኢትዮጵያ የሰሩ፣ ኢትዮጵያን እንደ ኢትዮጵያ ያቆሙ፣ ለኢትዮጵያ ደማቸውን ያፈሰሱ፣ አጥንታቸውን የከሰከሱ፣ የጀግንነት ልክ የሆኑ፣ የኢትዮጵያዊነት ልክ የሆኑ፣ የኢትዮጵያዊነት መገለጫ የሆኑ ጀግኖች የፈሩት እዚህ አካባቢ ነው። ከሞላ ጎደል የኢትዮጵያ ጀግኖች መናኸሪያ ቢባል ምንም Akkuma agartan, daawwattoota keenya, namtichi kun afaan lama dubbate jechuudha. Afaan Oromootiin dubbate, sanboota afaan Amaariffaatiin dubbate. Afaan Oromoo irratti maal dubbate? Waa'ee gootota Oromootii fi waa'ee ni jirame akkas dubbate jechuudha. Tokkummaa Oromootii fi waan akka sodaatina gamaa gamana ilaalina ምናምን. Hayyee, sirraa fudhanne tana. Haya, afaan Amaariffaatiin deebi'eeti waa'ee Itoophiyaa nu jajja. Akkami yaadnetti fakkaata? Akkami yaadnetti fakkaata? Kaajaa biratti ta'uu barnuti. Asin nu shawwatu fadha ijoollee xiqqoo nu see. Bro, dhaloonni qubee dhaloota waan akkanaa dhageeffatu miti. Faarsee bulaa abba lamaa fi abba sadii shawwaduu dandeessi dargin biliciin. Garuu nu shawwaddu nuti. Waa'ee biyya keenyaa nuun gaa nuti sirraan dhaabbannu saayiba. Adeeroo, gadhiisi, hin dandeessu, biyya bulchuu hin dandeenye. Biyyi caasaa shiftaatiin hin ijaaramtu. Ani ajaa'ibna ta'e, Abiy Ahmad gizee waa'ee Itoophiyaa akkanatti haasa'u, artistoonni deengatti akkasii wallisan kun maaliif deebi'anii Abiyyiif deebisaan deebisin? Teedii Afroo maal balleesse? Yaada isaa kaa'e. Inni yaada kaa'achuu malee, wallisuu malee, wanni inni godhuu danda'u akka illee hin jiru. Nama wallise yaaduma kaa'eta. Ilmi namaa takka waan itti fakkaatee gabbee haasa'uu mirga qabu. Wallisullee. Kanaafuu waa'ee akkana akkanaatiin uummata keenya hin xiqqeessina, uummata keenya hin ajjeesina, uummata keenya hin dararina, uummata keenya hin shawwadina. Yoo dalagan uummata keessaniif likki dalagaa yookaan aangoo gadhiisaa deemaa. Let's go, wal faana ture. Mee farsee bulaan hangaasaa Ibrahim ni beekta. Ka durii ammaan tana karaa sirrii qabatee jira cal jee jiran saa. Mee amma dura waa'ee farsee bulaa kana maal jee dubbate? Mee haa dhaggeeffnu, waliin dhaggeeffannee isaa deemnu. Let's go. Inaas ka kuffisuu taa'u faarsee bulaadha. Faarsee bulaan dhugaan dubbatu, irrinan dubbatu. Waan ati hin qabneen si faarsa. Anaan amma yaa hangaasaa keenya ka goofaree yoo naan jette, mee akkamiin hin goofareedhaan? Mee hisaaba kamiin? Mee naa himi, yaa hangaasaa keenya goofaree yoo naan jette, naa akkamiin hin goofaree? Hai, yaa hangaasaa keenya moluu kanaan jee. Sirrii, yaa likki. Hai, anuma ka moluu kana ka haaddatee sheef godhatee deemu kana, qulqulluu kana osoo gartuu, yaa hangishaa keenya, yaa moluu keenya, yaa bareedaa keenya, akkamiin goofareedhaan? Mee hisaaba kamiiniin ani goofaree ta'a? Yaa hangishaa keenya goofaree yoo naan jette, akkamitti ta'a? Faarsee bulaan akkana jechuudha. Dhaggeeffatanii jirta. Hangaasan hoflaan nu fixee jira. Hangaasaa Ibrahim viidiyoo kana kan dubbate amma dura turee jira. Gaafa inni dubbiin galtee fi waa'ee shiftaa kana adda baratee, waa hunda adda baafatee booda akka ariifatti dhab jee Jawaaris dhiifama gaafatee kararraa deebi'e jechuudha. Duraan dubbiin hin galleef ture Hangaasaa Ibrahim. Faarsee bulaa ammaattis akkanuma jechuudha. Waan takka hin beekan, waanuma Kadir Jawaar isaa wajjin taa'ee jimaa qamee fi waan takka takka hojii godhee fi nyaata hojii nyaate, laaqana hojii nyaatee fi bakka aangoo argatan itti fakkaata. No bro, hin shawwadiin. Mee Kadir Jawaar amma dura wanni inni dubbate mee dhageeffadha. Gaafa waraana Tigraay sun dhageeffadha, mee Kadir Jawaar Kadir Dhawaa bulchu kun dhageeffadha. እኛ ቁርአን እኮ ይናገራል። አሁን ካዕባን ያፈርሳሉ ብሎ እኮ የሚናገረው አስሓቡል ፊል ይላል እኮ። አስሓቡል ፊል ማለት የአብርሃም ልጆች ናቸው። የአብርሃም ልጆች ሌላ ቦታ አይደለም፣ አንዱ ትግራይ ነው። ከሰው ዘር ያልተፈጠሩ፣ እንዳውም ዳቢሎስ ከነሱ ይሻላል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። ዳቢሎስ እኮ እንደነሱ አይነት ተንኮል የለውም። በቃ ሲፈልግ ይለብጣል፣ ሲፈልግ የፈለገውን ነገር ነው እንጂ የሚያደርገው፣ እነሱ ቢመጣ እሱም የኔ አካል አይደሉም ብሎ ነው የሚክዳቸው። በህይወቱ እንኳን ኖሮ ብትጠይቃቸው ይህንን ሊገልጹ አይችሉም። Daawwattoota keenya, akkuma dhageeffattan, Khadiir Jawaaris akkuma dhageeffattan, mee ammaas kabaraatti isinii daame fadiilaa biyyaa jiran takka ammaas haalli biyyi keenya irra jirtu mee waan isin siyaasoitu. Let's go, ammas haa dhageeffannu, mee dhageeffannu. ለብሰው እንዴት ናችሁ? የሆነ ወቅት ላይ የዓለምን ኢኮኖሚ ሲመሩ የነበሩ፣ የመጀመሪያ ሰልፍ ላይ ይገኙ የነበሩ ጠንካራ ሀገራት fail ያደረጉበትን ምክንያት ከታሪክ ስናገላብጥ የተረዳነው ነገር ቢኖር የተወሰኑ የሀገርን ችግር ብቻ የሚያቀነቅኑ፣ መፍትሄ ማመላከት የማይችሉ፣ የሕዝብን ደካማ ጎን ፈልጎ ያንን በመናገር የመፍትሄ አካል ግን ሆኖ መቅረብ የማይችሉ፣ ምንድን ነው ሀገርን የሚያሻግረው፣ ምንድን ነው እናንተ ይዛችሁ የመጣችሁት የሀሳብ አማራጭና ሀገርን ሊያሻግር የሚችል ቢባል መልስ የሌላቸው፣ ነገር ግን ለዘመናት ሲንከባለል የመጣን ችግር የሆነ አካል ላይ በማላከክ የህዝብን ትኩረት መሳብ የሚፈልጉ አንዳንድ ቡድኖችና ግለሰቦች ናቸው። በሀገራችንም እየሆነ ያለው ይሄ ነው። ኢትዮጵያ ለዘመናት ሲንከባለል የመጣ፣ ኢትዮጵያን ከቀኝና ከግራ ሲያላጋት የኖረን ችግር መፍትሄ አንዲት ቃል፣ አንዲት መስመር ጽፎ መፍትሄ ማመላከት የማይችሉ፣ የመፍትሄ አካል መሆን የማይችሉ፣ ዛሬም የሚናገሩት ችግር እንጂ እኛ ይዘን የመጣነው የሀሳብ አማራጭ ይሄ ነው፣ ኢትዮጵያን የሚያሻግራት የሚያዋጣት ይሄ ነው ማለት የማይችሉ ችግር አቀንቃኞች የሀገር መውደድን ለምድ ለብሰው ነገር ግን እውነተኛ ፍላጎታቸው የስልጣን ጥማትና የግል ፍላጎታቸው ማርካት መሆኑ የታወቀ ነው። ብልጽግና ፓርቲ ወደ ስልጣን ሲመጣ፣ የሀገር ኃላፊነትን የሀገር አደራን ሲረከብ ለመንግስት ሰራተኛ ደሞዝ መክፈል የማትችል ሀገርን ነበር የተረከበው። እዳ በእዳ ተዘፍቃ ኢኮኖሚዋ መንቀሳቀስ የማይችል ሀገር ነበር የተረከበው። ነገር ግን በ7 ዓመት ብቻ ተአምር ማለት በሚቻል ደረጃ ላይ በሰራው የኢኮኖሚ ሪፎርም ሀገራችን ዛሬ ከአፍሪካ ቀዳሚ ኢኮኖሚ መሆን የቻለችበት ሁኔታ ነው ያለው። ሀገራችን ከደሞዝ ጥያቄ ወጥታ ትልልቅ ሜጋ ፕሮጀክትን በቢሊዮን ዶላሮች መስራት የቻለችን ሀገር አስመርቃ ወደ ስራ አስገብታ የአፍሪካ የብልጽግና ተምሳሌት መሆን የቻለችን ሀገር መፍጠር የቻለ ፓርቲ ነው። ስለዚህ ችግር አቀንቃኝነት፣ ችግር ስላወራችሁ ብቻ መፍትሄ አካል ናችሁ ማለት አይደለም። ሀሳብ ካላችሁ፣ የሀገሪቷም ችግር ይፈታል ብላችሁ የምታቀርቡት፣ በመስመር በጽሁፍ ማቅረብ የምትችሉት ነገር ካለ አምጡ። በሀሳብ አማራጭ መወዳደር ይቻላል። ነገር ግን ችግር በማቀንቀን፣ በተለይ ደግሞ ህዝብ የማያውቅ እየመሰላችሁ ለዘመናት ኢትዮጵያን ሲፈትን የኖረ፣ ለዘመናት ኢትዮጵያን ከነበረችበት ከፍታ ጥሏት ችግር ውስጥ እንድትዳክር ያደረጋትን ችግር አሁን የሆነ አካል ላይ ማላከክ እንግዲህ ያስተዛዝባል የሚለውን፣ ህዝብም ያውቃል የሚለውን ማለት ፈልጌ ነው። አመሰግናለሁ። Namticha dheengadda Khadiir Juwaar Khadiir Dhawaa kan namicha dheengadda akka Tigraay lolarra jirtu Abiyyi wajjin akkasii gabbee akkana dubbateetu dheengadda gaafa Geetaachoo Dirriraa dhufee taqabbalan jechuudha. Abiyyi wajjin hoflaa. Eenyu hammeessuu fadhan? Maqaa eenyu nuti bulchaa, maqaa gisee isaan nu bulchan bara nuti bakka bu'anii bara. Kanaafuu waan akkana akkanaa kana dura dhaabbachuu qabnaan jedha. Daawwattoota keenya, akkuma agartan kana walirra jiran isiif Abiyyuu. Abiyyi biyya bulcha, isinis uummata akka bulchiti, aangoo takka qabdi. Warra nama aangoo qabu akkanatti teessee haasoftu jechuudha. Nama akkanaatu taa'ee hayyoota keenya yaadan qabdanii jee qeeqe jechuudha. Aangoo gubbaa teessee Biltsiginnaa bira aangoof bololtanii jee. Aangoonni hayyoonni keenya bara Afaan Oromoo kan isin irratti dubbachuu dubbattee Afaan Amaaraffaatiin dubbattu. Isin laal, naannoo Oromiyaa bakka bulchiti. Naannoo Oromiyaa keessa fide bakkuma takka daleetti. Intala Oromooti. Fadiilaa biyyaati baqaansi. Garuu Afaan Amaaraa malee Afaan Oromoo si dubbatu agaree beeku. Isin maal ta'e afur arsitan duba? Namtiisa mucoo sanaa taa'eeti hayyoota keenya qeeqa jechuu, yaadan qabdanii jeeni. Hayyoonni keenya silaa jiraachuu baatan Oromiyaan har'a hin jirtu bar. Addi Bilisummaa Oromoo waggoota 50 dhalootni qubee kun as bahuun gaheen Addi Bilisummaa Oromoo taphate gahee miti. Kana seenaa dubbata. Kana namni hin beekne hin jiru. Abaa'oo meeqaatti garafame. Osoo abaa'oo waan ta'e hin beekin abaa'oo jaalachuu turan ijoollummaa teenyarraa. Asirratti katabuu ture, gidaara irratti, mana barnootaa irratti, dabtara keenya irratti abaa'oo waan ta'e osoo hin beekin, abaa'oo eenyu akka bulchu osoo hin beekin, abaa'oo jaalala abaa'oo qabaachuu turre. Kanaafuu ummata akkanaatu hayyoota keenyaa fi gootota keenya xiqqeessaa Abiyyi akkatti dubbatu. Ammas uummanni keenya osoo akka rakkachuu jiru, osoo akka garafamuu jiru, osoo akka du'uu jiru, osoo waraanni irra deemu jiru as teessee Itoophiyaan gaafa Abiyyi Itoophiyaa tana fudhatu damooza kafaluu dandeessu, mindaa kafaluu dandeessu, ammaan tana garuu pirojektii gurguddaa dhaabuu jirti minaan jedhanii dubbatan jechuudha. Kijiba taraa waan akkana akkanaa kana biyya hin shawwadinaa, biyyattii saniif sirriitti dalagaa. Biyya bulchuu hin dandeenye, aangoo gadhiisaa deemaa. Aangoo gadhiisaa deemaa. Akkuma Angaasaan ta'e, Angaasaan dubbatee jira bara. Anumaa malaaxaa kana raastaa yoo naan jette akkami? Goofareedhaa yoo naan jette jee akkasuma dubbiin innaa uummanni kun biyya bulchuu hin dandeenye, uummanni Oromootis amma karaa harkatee jira. Uummata kana waan ta'an baree jira. PP jaaniini isaanuu hin jiran. Wanni guddaan Oromoon fi Jawaar Mohaammed taa'ee eeguu jiran hanga uummanni siyaasaa walitti qabamee yaada takkarra waliin dhufuuti. Maaliif yaada adda addaatu ficcee amma fakkeenyaaf gaafa TPLF ni yaadatan waraana akkas jiran bar hanga naannoo Amaaraa dhufanii turanii bara. Maaliif ol deebi'an? Mootummoonni biraa, naannoleen biraa yoo achi deebite biyyaatu diigamaa kajoo irraa Jawaar fa'aa dawwaleeti ol deebise jechuudha. Malee Abiyyi kokuta ture bar. Sanboota maal eeguu jiran dila ammaa hangaata uummanni kun abaawootiis, waboo, faannoo, ka Tigraay, ka paartii uummata adda bilisummaa Oromootis hundi isaanii bakka takkaa ta'aniiti hegeree keenyatti fuuldura akkamitti wal taanee biyya tana bulchuu dandeenya, filannoonii humnaan osoo hin ta'in sunirratti wal ta'uu jira jechuudha. Sun dhiyoo kana kan fixatan fakkaata. Jawaar yaada isaa waan irra dubbate hin beeku, ammallee irra dalaguu jiran. Lidatuun faanis salaam salfii habba lamallee yaamanii jiran, hiriira nagayaa Ameerikaa fi DC irratti yoom akka ta'e illee dubbatanii jiran, ani likitti hin dhageeffanne. Qabsoon deebisee jirti. Qabsoon finiintee jirti. Abiyyi buhuu jira. Bu'ee jira. Bakka kutee jira. Agartanii jirtan akka inni itti baaragee gamanaa gamanaan dhageeffatan aminaa mijoo. Kanaafuu Oromoo hayyuu keessan dhageeffadhaa, ammallee jala deemaa. Abiyyi kutee jira. Tana jala muraa beekaadha. Warri dargaggoota keenya, warri ammallee hin hubanne, faarsee bultoota keenya, ammallee taragaggaa. Isin warra boru biyya bulchu, isin boru hegeree hedduu isin eeggatu. Bro, qarshii xiqqaa fi maallaqa xiqqaan hin shawwadaminaa, waan dubbatanii fi waan gootan adda baasaa baafadhaa. Galatoomaa, yeroo qareen adda baafataa nagatti na tura.